Peace is above all. Where there is no peace, there is no wealth. Where there is no doctor, there is no health. Where there is no shame, there is no honor. Where there is no farming, there is no farmer. Where there is no farmer, there is no food. Where there is no eating, there is no food. Don't kill your people to make famous your name. The human life is not just like game. So we have to be thinker, mustn't be weaker. God is our helper. Oromo is winner. Imimmaan harmeen qorre. Akkuma argaa jirtan, imimmaan harmeen qorre, akkamiin miira guutuun waliin taphanna coorree? Haati dhalee isii isiniif wareegdee, lafee ijoollee siitiin kursii keessan eegde, kinoo booyaa jirti. Isin haa marartu, meemee ijji teessan isii haa agartu. Rabbiif jedhaa kottaa lola kana dhaabaa, lammiif jedhaa kottaa lola kana dhaabaa, nutti deebistanii jawwee warra kaabaa. Oromoon hammataadha, isin maaf hammaattarree? Oromoodha ofiin jechaa maaf garaa jabaattarree? Gadaan tokkoomsuu beeka, isin maaliif qooddarree? Deeggaraan fira jechaa kaaniin maaliif ooddarree? Waan manba'o hojjeteen abbaa maaliif miituree? Waan Minilik hojjeteen malaakumaaf hiituree? በምኒልክ ስራ ሞላ አይቀጣም፣ ጣፋጭ ማር እያለ መራር አይጠጣም። ለምን ማርን ትተህ መራር ትጠጣለህ? በማይረባ ሐሳብ አዲስ ትገባለህ። እንደ ምሁር ሆነ መቼ ነው የምትመጣው? የኦሮሚያ ህዝብ አይፈልግም ጣጣ። ይህን እወቅና ና ታገል በስርዓት፣ በአንተ ህዝብ ላይ እንዳትሆን ጠላት። Warra kaabaa. Bulguu warra kaabaa kan foon namaa nyaatuuf amanaa, yoomumaa kabajaan hin taatu. Yoo inni qawween dhufe qawween dhaqxu malee, wal boraafachiiftee qilee naqxu malee, haxxee itti hiitee yoo haxoofte malee, akka qorsoo garbuu yoo akoofte malee, aanolee yaadattee yoo hadhoofte malee, qaltee reeffa ishii yoo lakkoofte malee, haqsiiftee hagaa ishii yoo nyaachifte malee, gabroonfattee dhagaa yoo baachifte malee, Oromoo nafxanyaan sin dhiiftu taphatti, obsa kee agartee si dhiitti lafatti. Nafxanyaan muyoodha. Muyoon tolan feetu, qaanessitu malee, hudduu ishii gubdee laalessitu malee, muka jalaa gubbaan itti keettu malee, mataa gadi qabdee irra teettu malee, akka korma loonii yoo kolaafte malee, qaltee dhiiga ishii yoo lolaafte malee, Oromoo nafxanyaan sin dhiiftu taphatti, obsa kee agartee si dhiitti lafatti. Dhagayisiif himaa. Nafxanyaa nafxiin dhufe naafxaan shidii deebisi, akka leenjisoo diigaa eenyummaa kee beeksisi, akka gabayyoo gurmu daangaa kan kee eegsisi, akka balaay zallaqaa guraadeen boquu qali, akka jeneraal Waaqoo ar'ii mirgaan gali, akka Huseenii Bunee baannanii lafaa ka'i, qe'ee keerraa deebisi, qaarisii mataa dha'i, qe'ee kee abbaa ta'i. Salaalee koo, Salaalee koo siin jedha lallabee tan si waama. Mee yoon boqannaa argattee ibiddi sirraa dhaama. Salaalee yaa nafa koo, maal balleessite ati? Maaf dhangala'ee hafe dhiigni kee dhabee gatii? Baraan gadda soorachaa maaliif bo'aa jiraanna? Maaf naasuu walii dhabnee garaa walii jabaanna? Salaalee koo, halkanii guyyaa boossa, bineensi ilmoo kee nyaatee imimmaan sirraan qoorre, haadha boo'ichaa taate. Guyyaa yayyi doorsisaa, halkan bineensa nyaata, dhiigni ilmaan Oromoo maaliif dhabe furmaata?